dhaggeeffadhe sanani gama keessan dhufe garuu dursayyuu sagalee isin qabeen ture. Anis akkana isin bibbiruudhaan sodaadhe jechuudha. Abbaan illee abbaa gaabbii qaba ture. Abbaa gaabbii wallaalumaadhaan kanan bare jechuudha. Soomii sagaduun naaf hin danda'amu. Baay'eetti bakka mana azaabaa jira. Baay'eetti bakka inni jiru baay'ee rakkisaadha. Soomuun illee naaf hin danda'amu. Ejiif waanumti biraatillee haa hojiibsan isaanillee waan garaagaraa tokko keessaa qaba dhuguma dubbachuudhaafi. Kanaaf soomuun naaf hin danda'amu jedhee gaafannaani soomni si danda'ama jedhanii gaafatan naaf hin danda'amu jedheen deebiseef jechuudha. Ergasii maallaqa kaffalinaan jedhanii jechuun asiraati bakuraati isa jedhamu baasinaan jedhan jechuudha. Garuu yaa ta'u malee asiraati bakuraati sana baasiin jira jechuudhaan sila kiristaanii garaagaraa gargaaran jedhanii ani beela kiristaanii numan gargaara durayyuu garuu yaa ta'u isaan irratti maallaqa erge jechuudha. Ergan maallaqa erge kadhannaan taasifamu illee ni jira jedhanii abbootii keenya biraa gaafadhee eebbisan bilbilinaan jedhan guddatee tokko. Animmoo yoo sodaadhee gaallise jechuudha. Ani abbaa gaafannus sana qaba. Abbaan keenya immoo nageenya gaggeessaa abbaa horaa barbaada dadhabeen gamsiisan dhufeen jira waan ta'eef sumaraan akka abbaa gaabbiin uffatan nan barbaada. Asiraat bakkaati baasinaan jiranii asiraat bakkaati sanaan baasiin jira jechuudha. Naannoo birrii 5,000 irratti ergeen jira. Isa kanammoo yoomti qaddaa sileensi sirna qulqulleessaa irratti taasisnee jirra naan jedhani jechuudha. Ammoo akkasuma hiyyeessa garaagaraatti illee gargaarra jirra naan jedhani kun wallaanidhaan barii waan ta'eef sirriidha isiniin jedha. Baay'ee gisee sagalee keessa keessattan Yuusuf irratti dabarsa sun ta'e sumarraan sagalee kiyya naaf keessaa Yuusuf sirri ansimmoo Yuusuf jedhana isiniin bilbila lakkoofsa keessaa qaamatti isin argadde sumarraan asirratti naa barreessaa isin jedha maqaa keessuun gaafadha abbaa. Kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon ni amanna ameen. Kabajamoota jaallatamoota maatiiwwan waaqayyoon kan jaalattan waaqayyoo isiniin kan jaalatu miseensi chaanaalii keenyaa biyya keenya Itoophiyaa biyya keenya ala kutaa biyyoota garaagaraatti argamtan akkam jirtu akkam yoo nageessan akkam turtan guyyaa har'aatiin kan nu ga'e waaqni keenya galannii fi ulfini teessoo isaa Ariyaam irratti isaatiif haa ta'u jecha guyyaa har'aa kana qophii mudannoo isin barsiisaa isin gorsaa jennee yaadne har'a immoo seenaa lammaffaa yookiin immoo mudannoo lammaffaa kutaa lammaffaa qabannee dhiyaanneerra. Egaa yeroo darbees kutaa tokkoffaa egaa akkuma beekamu sagaleen waraabnee viidiyootiin dabarsine ni jirra. Keessumaa sababa gaabbiitiin wal qabatee namoonni baay'een qarshii isaanii ammas deddeebi'amanii jalaatii fudhatamaa jira. Egaa dhugumatti qarshiin keenya waan gaariirra yoo oole qarshiin keenya hojii barakataa yoo hojjete hojii asiraatii fi bakuraatii waaqayyoo yoo kaffalle rakkoo tokko hin qabnu. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu duukaa tura jechuu barbaadna. Egaa akkuma sagalee irraati dhageessan mucaan kun ani kanan jiru biyya Arabaati kan isheen jettu. Biyya kana keessatti immoo soomuun sagaduun naaf hin danda'amu. Isa kanaaf immoo abbaatoo karaa onlaayinii wal barreeti jirra. Minaalbaata seenaan kun seenaa keessan kan ta'e gara viidiyoottis akka hin jijjiiramne YouTube irrattis akka hin gadhiifamne mucaan kun nutti himteetti. Egaa maqaa himuu hin dandeenyu. Maqaa cuuphaashiis eenyummaashiis kaa'uu hin dandeenyu. Suura ishiis hin maxxansinu. Garuu sagaleen kun mana kiristaanaa bakka bu'a waan ta'eedhaaf sagaleen kun nuun abboota laallata waan ta'eedhaaf deebii bal'aa irratti laadhu fedheen jira waan ta'eef hanga dhuma viidiyoo keenyaatti duukaa turuudhaan viidiyoo kana sabiskiraayibii laayikii gochuudhaan waliif dabarsuudhaan namoota hunduma bira akka qabuudhaaf qarshii keessan akka isin jalaa hin nyaatamne qarshiin keessan akka isin jalaatiin fudhatamne hundumti keessan ga'ee guddaa bahuu qabdu. Maqaa namoota tokko faayidaaf dhaabbatan luboota bakka hin buune garuu luboota fakkaatan tajaajiltoota fakkaatan abboolii mana amantaa fakkaatan monoksoota fakkaatan kana hundumti keenya isaan kana irratti duulu yookiin immoo
hambisuun dirqama keenya waan ta'uudhaaf hanga viidiyoo dhuma kanaatti akka ilaaltan maqaa waaqayyootiin isin beeksisa. Egaa mucaan kun jechaa kan jirtu gaabbii galuun fedha qaba ture. Garuu haa ta'u malee manan keessa jiru kana keessatti gaabbii galuu hin danda'u. Wanta nyaatamu mana sana keessatti wanta qophaa'u keessaati yoo bishaaniitiin alaa wanti sooma isaanii hin qabne hin jiru. Isa kanaaf immoo abbaa kanaa wal barree gaabbii galuun fedha garuu soomuu isa galuu hin danda'u jedhee itti himnaan rakkoo hin qabu. Asiraatii fi bakuraatii yoo baaste bakka sagada keetii siif bu'aa jechuudhaan kan isaan asiraatii kaffalchiisanii. Maatiiwwan Waaqayyoo asiraatii fi bakuraatii qadaamaatii fi kennaa mana Waaqayyoo hojii barakataa hojjechuun gaariidha. Kiristaanni kamiyyuu isinis hundi keessan iyyuu hojii asiraatii fi bakuraatii akka laattan akka kaffaltan manni kiristaanaa isin dirqamsiistii jechaadha. Haa ta'u malee immoo haalli kaffaltii asiraatii seeraatiin ala al seerummaatiin kaffalamu seera mana amantaatii ala ta'uusaa hundi keessan akka beektanii fi akka bartanii guyyaa har'aa kana viidiyoo kana akkan waraabuuf kana dirqame. Akkuma beekamu asiraatiin yookiin immoo bakuraatiin yookiin immoo qadaamaatiin bakka sooma keenyaa bakka sagada keenyaa bu'uu danda'a jennee gaafa ilaallu surumallee kan wal hin argannee fi namni tokko badii balleesseef gochaa raawwateef cubbuu taasiseedhaaf adabbii isa madaalu yookiin immoo adabbii isa ilaallatu kan inni adabamuu qabu. Adabbiin kun qarshii miti. Adabbiin kun qabeenya miti. Soomuudha, sagaduudha. Keessumaa kan miidhe foonsaa waan ta'eedhaaf foonsaa kun karaa Waaqayyoo kallattii Waaqayyoo abboommii Waaqayyoo dhiisee sagaagalaatiif, hannaatiif, ejjaatiif, machiidhaatiif yaada garaagaraatiif isa kakaase kanaa gara lubbuu fi gara jireenyaatti akka deebi'uuf dirqama jilbi kun Waaqayyoof sagadee jilbeenfate. Foon kun beela'ee, foon kun dheebotee, foon kun salphina foon isaatiin salphatee lubbuu isaatiif jireenya bara baraa argachuun dirqamadha waan ta'eedhaaf dhugumatti bakka asiraatii bakka cubbuu keenyaa asiraatii kaffaluun keenya cubbuu keenya bakka hin bu'u yookiin immoo dhiifama nuuf hin laachisu. Kana gaafa jennu immoo asiraatii kaffaluun hin barbaachisu jechuu koo miti. Asiraatiin 10 keessaa tokko, qadaamaatiin immoo hangafa kennaa fi kennaa Waaqayyo nuu kenne keessaa mataa isaa. Egaa akkuma duratti abbooliin keenya maatiin keenya qaalluudhaaf galchaa nu galchan yookiin immoo hammachiisa nu laatan sana nuti immoo waan arganne irraa jalqaba mataa isaa Waaqayyoodhaaf kennu ilaalaa. Abbooliin keenya turan, haadholiin keenya turan mana qaalluutti ijoollee isaanii qabeenya isaanii waan argatan irraa mataa isaa galchaa turaniiru. Har'a immoo namni Waaqayyoodhaaf of kennuu hin dandeenye. Fakkeenyaatiif abbooliin keenya darban ijoollee isaanii mana Waaqayyootii kennan jiru. Fakkeenyaatiif haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii mucaa kennaa waan taateef, mucaa wareegaa waan taateef mana Waaqayyootii kennaniiru. Haati Saamu'eel Haannaan ilma ishii kennaa mana Waaqayyootii kennitee turte. Kana gaafa jennu kennaa mana Waaqayyootii kennuun dirqamadha. Mana Waaqayyootii laachuun barbaachisaadha. Mana Waaqayyootii asiraatii bakuraatii kaffaluun barbaachisaadha. Garuu seeraan ala qarshiin gaafatamnu kun asiraatii jennee qarshiin kaffallu kun dhuguma mana Waaqayyoo galaa, mana Waaqayyootiif laatama, hojii barakataarra oolaa kan jedhu madaaluun, ilaaluun, mirkaneessuun dirqama ta'a. Egaa akkuma beekamu silas kaaseeraa namni hojii badaa hojjete, namni Waaqayyoon gaddisiise, namni karaa Waaqayyoo irraa gore, namni Waaqayyootiin mufachiise jilbeenfatee, soomee, sagadee, kadhatee, gaabbii isaallee gaafa xumuru fitaaza walii yookiin immoo kadhannaan hiikkaan ta'ee fi dhumarra jedhii waan qabdurraa asiraatii baasii, qadaamaatii kaffalii, hangafa kennaa fi 10 keessaa harka tokko Waaqayyoodhaaf kenni. Bakka sooma isaa, bakka badii isaa, bakka yakka isaa hin sagadaa, hin sooma dhuunfaa isaa ganamas galgalas
subaa'ee kennameef lakkaa'ee yookiin subaa'ee lama haalli badiisaa murteessaadha. Subaa'een meeqarraa ka'a yookiin immoo soomniif saganni nuuf kennamu meeqarraa ka'a jennee gaafa laallu 7 subaa'ee tokko 14 subaa'ee lama 23 subaa'ee 21 subaa'ee 3 28 subaa'ee 4 isaa olis kennamuufi danda'a nama tokko. Haalli sagadaas akkuma kana haalli isaa ilaalamee badiinsaa ilaalamee 7 ka'uudhaan 14 21 41 akkas jechuudhaan soomni sagadni nuu kennamullee badii keenya irratti kan hundaa'e gojjaa keenya irratti kan xiyyeeffate ta'eetu nuuf kennamaa jechaadha. Egaa amma asirratti namni tokko badii isaatiif hin sagada, badii isaatiif hin sooma, badii isaatiif hin kadhata, badii isaatiif hin jilbeeffata, waaqayyootiin waaqa dhiifamaa ta'e kana, waaqayyootiin waaqa jaalalaa ta'e kana, waaqayyootiin waaqa arjaa ta'e kana kadhatee dhiifama ergarraa argateen booda abbaan gaabbii sun dhumarratti jalqaba adabbii foonii adaba akka sagadu akka soomu gochuun adabbii foonii jedhama. Itti aanee immoo hojii barakataa akka hojjetu asiraatii bakuraatii mana waaqayyoo akka kaffalu immoo ajajama. Kunis otoo ta'e kan ta'u dhumarra gaabbii isaa erga xumureen booda waan ta'udha. Inni biraan immoo abbooliin gaabbii nuuf ta'uu nuti gaafanne gaabbii akkamitti walitti fiduudhaan cubbuu keenya akkamitti walitti fiduudhaan qarshiidhaan wal madaala. Wangeelaa qulqullicha ergaa qulqullicha Phaawulos gara warra uummata Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 6 kaasnee gaafa ilaallu waa'ee foonii yaaduun du'adha. Waa'ee lubbuu yaaduun immoo jireenya bara baraati. Qarshiin biyya lafaa fi jireenyi biyya lafaa yookiin immoo cubbuun keenyaaf qarshiin keenya akkamitti wal madaala. Gaabbiin bar jireenya samii mootummaa bara baraa ittiin argannudha. Qalbii jijjiirrannee firii 30 60 100 kan ittiin buufannudha. Akkamitti cubbuun keenya qarshiidhaan madaalama? Akkamitti jireenyi samii qarshiidhaan gurgurama? Akkamitti qarshii bakka bu'uu danda'a isinuu gaafa yaaddan? Akkas taanaan adeemsa amma mucaan kun nutti himteerra dhaabannee qarshii keenyaan badii keenya ofirraa qulqulleessuu dandeenyaa jechaadha. Adeemsa amma sagalee amma viidiyoo kanarraatti dhaggeeffattaniiti. Maatiiwwan Waaqayyoo dhugumatti yaada fooniif yaada hafuuraa qarshiin kan wal madaalchisan isaan kun dhugumatti gartuu warra manaafiqaanii ta'uu isaanii asirratti beekuun dirqama ta'a. Yeroo tokko lammii biyya Jarman kan ta'e Maartin Luuter kan jedhamu hundeessaa amantaa shakkitootaa yookiin immoo pirootestaantii akkamitti akka ka'e seenaa xiqqoo isinitti hima. Namni kun amantaa kaatolikii keessa deddeebi'aa kan ture gaafa ta'u monokseen kaatolikii tokko amantaan pirootestaantii wanta isin baruu qabdan kan inni fottoqee bahe kaatolikii irraa malee mana amantaa ortodoksii irraati miti. Yeroo kanaa monokseen kun mootummaa Waaqayyoo kan ittiin galtan jechuudhaan kaarni yookiin immoo nagahee kutaa turee jedha. Waggaa baay'ee kana hojjetee mootummaa Waaqayyoo galuudhaaf kan isin fayyadu koottaa nagahee kutadha jechuudhaan namoonni mootummaa Waaqayyoo galuudhaaf qarshiidhaan akka isaan nagahee kana kutatan gochaa ture jedha. Dhumarratti nam tokko Maartin Luuter King kan jedhamu kun akkamitti mootummaa Waaqayyoo qarshiidhaan galla? Hojii keenyaatiin jireenya bara baraa argachuudhaaf hojii keenya waan gaarii hojjennee soomnee sagannee mootummaa Waaqayyoo galuu dandeenya malee mootummaa Waaqayyoo qarshiidhaan galuu hin dandeenyu kan jedhu balaaleffatee jedha. Pirootestaantii jechuun balaaleffataa jechaadha. Maqaan isaallee moggaasa maqaa kanaarree pirootestaantii jechuun moggaasa maqaa kana argate balaaleffannaarraa kan ka'edha. Sanaan boodadha amantaa pirootestaantii kan achi ba'ee jaarraa 19ffaa naannoo kana keessa namni kun kan hundeesse. Ammas immoo gara mana amantaa keenyaatti gaafa dhufnu bakka badii kee qarshii amma kana kaffali. Ani cubbamaadha, ani yakkamaadha jennaa jirra nuti waa'ee lubbuu keenya, waa'ee jireenya bara baraatti argannu nutti himaa jirra. Namoonni keenya, abbooliin keenya dhugumatti abboolii mana amantaas bakka bu'anii isaan qarshiin nu gurguraa jiru. Qarshiidhaan akka Maartin Luuter Kingii kana nu jijjiiraa jiru jechaadha. Maatiiwwan Waaqayyo har'as waa baay'ee haasa'ama, boris waa baay'ee haasa'amuu danda'a.
gaabbiidhaaf jettanii qarshii isin kaffaltan dhuguma Waaqayyoon isiniif hin laanu. Waaqayyoon cubbuu keessan isinirraatii hin fudhatu. Waaqayyo cubbuu keessan dhiifama isiniif hin godhu. Yoo sagaddan yoo soomtan dhuma irratti asiraatii fi bakuraatii yoo kaffaltan malee mootummaa Waaqayyoo hin dhaaltani kan jedhu hin jiru. Garuu namni tokko soomuu qaba, sagaduu qaba, kadhachuu qaba, gaabbii qabuu qaba, qargaluu qaba. Dhumarra garuu asiraatii fi bakuraatii mana amantaatiif kaffaluun dirqama ta'a. Yoo kaffaltan immoo mana amantaa kamiif kenname? Nagahee kamii mana amantaaf laatame? Kunis beekamuu qaba. Inni biraan immoo namoonni waa'ee gaabbii keenya, waa'ee rakkoo keenyaa gaafa itti himnu qarshii nu gaafatanii, birrii nu gaafatanii dhugumatti isaan mana amantaa keenya bakka hin bu'an. Nuti waa'ee abbaa akkanaa ta'an gaafa gaafannu jala deebines nuti immoo qarshii akka nuuf laatan gaafanna ta'an nuti abboota miti. Dhugumatti kun Yihuudaa irraa garaagartummaa hin qabu. Inni biraan akka ergaattis akka dhaamsaattis kanan isinitti himu erga qarshii keessan laattanii birrii keenya laanneerra hin jedhiidha. Erga laattaniin booda nama wakkasiidha. Laachuudhaan dura waan tokko keessa galuun dura gaafadhaa, qoradhaa, sakattaa bira gahaa. Dhuguma abbaan kun abbaa mana amantaatii. Dhuguma namni kun lubadhaa. Dhuguma tajaajilaa jira, eessa jira? Fakkeenyaatiif ani lubadha yoon ta'e luba waan an ta'eedhaaf warreen na bira dhuftan lubni kun eessa jiraata? Biyya kam jiraata? Aadaa kam keessa jiraata? Maal hojjechaa jira? Dhuguma tajaajilaa jira. Namoonni baay'een kaabbaa mana amantaa keenya, qoobii mana amantaa keenya, fannoo mana amantaa keenya qabate namoota baay'ee gowwoomsaa jiru. Kun bara dhumaa. Namoonni bara kana jiran qarshiif malee jireenya bara baraatiin mootummaa Waaqayyootiif miti. Egaa qophiin mudannoo keenya guyyaa har'aa irraa barattu jedhee yaadee bifa kanaatiin qopheessee jira. Egaa waan isin irra ga'e rakkoo isin quunname biyya rabaatti waan isin quunnamaa jiru qophii mudannoo keessan kutaa sadaffaa waa biraa qabanneetu dhufnaa nu hordofaa nu duukaa bu'aa. Egaa akkuma beekamu bifa kanaatiin sagalee garaagaraatiin yoo wal barsiisne malee viidiyoo qofa waraabnee isin dhaggeeffachaa hin jirtan, irraa barachaa hin jirtan. Otuma viidiyoo kana dhaggeeffattanii sagalee kana dhaggeeffatan namoonni ammas qarshii keessan baastanii laattan jirtu. Hojii barakataa hojjedha, asiraatii bakuraatii Waaqayyoo kaffalaa. Garuu seeraan bakka barbaadame sana mana amantaa barbaadame sana gahuu fi qaqqabuun dirqama waan ta'eedhaaf isa kana akka hordoftanii buleettiin keenya gaa bifa kanaatiin qarshii 5,000 ol kaffaleera. Bakka gaabbii keetii qarshiitu bakka bu'aa jedhamte irraa fudhamte. Anan gammaatti cubbuu keenya qarshiin bakka hin bu'u. Garuu dhumarra wanti gochuu malu hiyyeessota alaachuu, obaasuu, uffisuu dandeenya. Inni biraan abbaa gaabbii keessaniitiif qarshii hin kenninaa, hin gargaarinaa jechuu koo miti. Abbaa jaalattan qoobii bituu dandeessu, masqalii bituu dandeessu, kaabbaa bituu dandeessu, waan garaagaraa gochuuf dandeessu. Kan ammoo gaafa gootan abbaan gaabbii keessan waan isin gaafateef otoo hin ta'in seera mana amantaadha. Ilmoon abbaadha waan gochuu qabdu guutaa fi argadhaa. Guutaa fi garuu isin ammana yoo laatte malee hin fayyutu, qarshii naa kennite malee abbaa gaabbii si hin ta'u, qarshiin kee bakka gaabbii sii bu'a warra jedhan garuu akka hin shawwadamne kan jiru ergaa guddaan qaba. Qophii mudannoo irraa haa barannu. Torbeetti aantu immoo jireenya biyya rabaatiin wal qabsiisne dhiyeessinu abbaan torbee yookiin immoo dabaleedhaan rakkoo isinirra ga'e nu dhiyeessuu dandeessu. Yeroo itti aannu immoo qophii biraatiin wal agarra. Qophii mudannoo irraa baradhaa kan jennu kutaa lamaffaa eegalle irraa kutaa tokkoffaa dabarsine irraa waliif dabarsaa sheer godhaati. Seera mana amantaa, heera mana amantaa baradhaan isiniin jedha. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Sabiskiraayibii gochuu hin dagatina, waliif dabarsaa. Viidiyoon kun namoota bira baay'ee bira haa qaqqabu irraati baradhaa kan jedhu ergaan qabaa guddaa galatooma. Naaf jiraadha.